Mariin warraaqsa dinagdee Oromoo irratti xiyyeeffatu sadarkaa godina Shawaa Kaabaatti giddugala aadaa Oromoo Salaaleetti ta'ameera. Marii kanaaf barreeffama ka'umsaa kan dhiyeessan immoo Afayyaa Caffee Oromiyaa Aadde Loomii Badhooti. Xiyyeeffannaan marichaatis injifannoo gama siyaasaatiin argame dinagdeen utubuun Oromiyaa fi Itiyoophiyaa misoomaan guddatte uumuuf akka ta'e hubatameera. Marii kanarrattis keessattuu hojii qonnaa ammayyeessuu fi oomisha qonnaa fooyyeessuuf dhiyeessiiwwan qonnaa fi meekaanaayizeeshinii qonnaa babal'isuuf mootummaan caalmaatti hojjechaa akka jiru himameera. Warraaqsa dinagdee Oromoo haala barbaadameen dhugoomsuuf hanqinoota kanneen akka babal'ina misooma bu'uuraa haala qabatamaa jiru qoratanii dureeyyota hirmaachisuu dhabuunii fi olaantummaa seeraa kabachiisuu dhabuu fi kanneen biroo furamuu akka qaban hirmaattonni gaafataniiru. Siyaasa Oromoo dinagdeen utubuufis ga'een irraa eeggamu ni baanaa jedhan. Bu'uuraaleen misoomaa guutamuu fi qabu aana keenya irratti guutamee jiru. Keessattuu ibsaan kan wal qabatu, keessattuu daandiin kan wal qabatu. Kun yeroo guutame abbootiin qabeenyaa lama sadi achitti dhufe waan baay'ee hojii dhabeeyyii aanaa sanii hin jijjiire. Maddi dinagdee keenya qonnaa kan jedhu sanirratti rarraanee sadarkaa hubannootti ammas rakkoon akka jiru kan ilaalu sirrii taa'ee jechaadha. Riisoorsii nuti qabnu wajjin hin fagaanne addunyaadhaaf fakkeenya ta'uu hin danda'amu. Garuu ofiifuu godinni tokko fakkeenya ta'uu hin dandeenyu. Kan akkasitti fudhachuun sirrii taa'ee jechaadha. Kanaaf hallubbuun hin gaafanne. Yoo xiqqaate humna bichaa kan nu gaafatu boqonnaa sanirra jiraara. Naannoo keenyattis haa ta'u hojii tuffachuutu baay'ataa jechuudha. Kun immoo bu'uura irraa nu jijjiiruu akka hin dandeenyu, dinagdee keenya jijjiiruu akka hin dandeenyu ilaaluun danda'ama jechuudha. Haadaan qusannoo kun yoo jiraate guddinni biyya tokkoo dabaluu akka danda'u namni nama barbaade waa tokko investii yoo godhama barbaade yoo dalage aadaa qusannoo isaa yoo hin cimsine. Dinagdeen jijjiiramoo kan dandeenye ilaaluun danda'ama jechuudha. Afayyaa Caffee Oromiyaa Aadde Loomii Badhoo marii kanarratti waan jedhan carraawwan hojii jiran hunda keessatti dammaqinaan hirmaachuun hawaasni yeroo kamiyyuu caalaa tokkummaanii fi qindoominaan hojjechuu qaba jedhaniiru. Injifannoo gama siyaasatiin arganne jennee dagannaa keessa galuun qabnu wanti mul'atu yoo jiraate iyyuu hedduu nu hafa. Dhimma siyaasaa totaalii cufnee bira haa dabarruu miti kan ka'aa jiru. Hojii guddaatu nu eeggata naannoo siyaasattis. Haa ta'utii naannoo dinagdeetti garmalee duubatti hafuun waan kaleessaa keessaa bahuu dadhabuun jira waan ta'eef dinagdeedhaan alatti wanti ta'uun jiru dinagdeen waan hundaaf bu'uura cimaadha kan jedhu san qabannee haa hojjennu. Fedhii fi gaafii uummataa jeddu galeeffachuun hojiilee dinagdeen of dandeessisuuf hojjetamaa jiru keessatti hooggansi sadarkaan jiru gahee ofii akka bahu ciminaan hojjennaa kan jedhan immoo bulchaa godina Shawaa Kaabaa obbo Himdaashaw Birhaanuuti. Dinagdeen kun jijjiiramuu kan danda'u dirree hojii irratti bobba'anii hundarratti hundi keenya iyyuu ga'ee keenya bahuudhaaf ilaalchaanis dandeettiidhaanis ga'umsaanis maallaqaanis waan qabnu hundaan wal bira dhaabbachuun dinagdeen mana kiyyaa'u jijjiirame aadaan mana hojii kiyyaa'u jijjiirame biyyi kun jijjiiramuu dandeechi Oromiyaan ijaaramuu dandeechi Itoophiyaan ijaaramuu keessatti ga'een kiyya fudhannaan karaa kanaan jennee karaa sanaan hubachiisu of qopheessuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Mariin sosochii warraaqsa dinagdee Oromoo mata duree injifannoo siyaasaan argame ceesuuf Oromoo dinagdeen ijaaruutu fala jedhuun qaamolee hawaasa bulchiinsa magaalaa Adaamaa fi godina Shawaa Bahaar Maachisee magaalaa Adaamaatti ta'ame. Waraqaa barreeffamaa marichaaf ta'uu dhiyaateenis Oromoon madda diimokiraasii kan ta'e sirna gadaa addunyaaf gumaachuu seenaa siyaasa Itoophiyaa keessatti gootummaan Oromoo olaanaa ta'uu fi Oromoon Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee olaanaa kan qabu ta'uu barreeffamichi ibse. Hirmaattonni marichaas rakkoon gama investimentiitiin jiru gam fayyadamummaa dargaggoota. Kanaatiin mul'atu qaala'insa gabaa tasgabbeessuu irratti rakkoolee bu'uuraalee misoomaan wal qabatee jiruu fi olaantummaa seeraa kabachiisuu dhabuun kanneen dinagdee isaanii cimsuuf danqaa ta'edha jechuun gaafatan. Siyaasa kana biyya ofii keessatti waan isaan barbaachisu siyaasni argannee bakka keessa kursi irra teenye dinagdee waggaa qabna to'annee irra magaalli lafa keessatti bakka kana keessa jira kan tuffame kan midhaan akka Oromoo wantoota Oromoon hin dandeenye kan nuti jedhani. Dinagdee keessaa isa tokko ani boda uumaa waawwaanii kenna irratti hin gurmeessanii hin dhabeessanii hin gurmaayaa inda'uun yeroo jalqaba irra gurmeessanii waldaaleen gargaara irra hojjetu haalli isaa bareeda ture amma badaa nagahee mootummaatiin seeraan gurguramaa ture kaabaa seenee abbaan bitatu nagahee itti kutee gurguratee ture amma hin jiru. Walumaa ka'ee hiriira bahuu deemu kana dura goranii eessa dhaqxaa maal qabdaa jedhanii dura goranii deebisuun akkamitti danda'ama. Gaaffii hirmaattonni kaasaniifis deebii kan kennan waajjira ODP giddugaleessaatti itti gaafatamaa dhimma naannolee ollaa fi biyya alaa obbo Geetuu Wayyeessaati. Investimentii wajjin wal qabatee dhimmoota ilaallamuu qaban kanaan booda karaa naannoo hin faallee uummata naannoo karaa hirmaachiseen
dargaggoota naannoo saniitiif carraa hojii karaa uumuu danda'uutiin deemuu qaba. Waan bu'uura irratti yoo eegalle rakkoon bishaanii daandii karaa kennis tajaajilaa eeggachuu hin danda'a. Siyaasni dinagdeedhaan hin deeggaramne milkaa'uu hin danda'u kan jedhan obbo Geetuun dinagdee uummata keenyaa haa cimsun jechuunis dhaaman. Jijjiirama gama siyaasaan dhufe dinagdeen utubuu qabna kan jedhan kantiibaa magaalaa Adaamaa obbo Asaggar Geetaachoo uummanni magaalittis hojii tuffachuu dhiisee aadaa hojii isaa fooyyessuun dinagdee isaa cimsachuu qabas jedhan. Sabni keenya uummanni keenya immoo akka qaamii cimsachuu jira hojii xixiqqoo kana cabsinee bahuu qaba. Kana amma cabsine eessa uga'uu hin dandeenye. Inni lammataa aadaa hojiiti. Aadaan hojii keenya baay'ee dadhabaa. Kanas jijjiirachuu qabna. Halkanii guyyaa ifaajjiilee uummata keenya dinagdeen siyaasaan isa gonfate dinagdeen gonfachuu akka danda'u goobofni amma goobofni hojjechuu qabna jechuudha. Hirmaattonnis jijjiirama akka biyyaatti galmaa jirutti fufsiisuuf mootummaa cina kan dhaabbatan ta'uus himan. Marii haala injifannoo argame diinagdeen utubuun danda'amu irratti hawaasa aanolee godina Harargee lixaatii irraa hirmaachisuun magaalaa Cirootti Ameet irratti guddinni biyya takkaa diinagdeedhaani. Kanaafis hirmaannaa fi tumsagama hundaati goona eeggattummaa dhiifnee aadaan hojii gaariin jajjabeeffamuu qabaan yaada hirmaattotaati. Ummanni Oromoodhaa diinagdee kallattii hundaan roga hundaan harka galfachuun dirqama keenya jechuudha. Amma kan baratu barnoota irratti deebi'ee kan qotu qonna irratti kan daldalu daldala irratti diinagdee uummata keenya harkatti ittiin galfachuu danda'u san irratti hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Yoo warraan tana qonnaan bulaan keenya qabeenya isaatti hin fayyadamiin qabeenyaan hin guddatin daldalaan keenya daldalaan yoo hin guddatin walumaa galatti biyya teenya biyya misoomaa goonee biyyattiin misoomiin siyaasaan goggoidduu waan takka illee hiraataa fi laaqanan hin taatu jechuudha. Saniif siyaasaan rakkee isaa baanee kallattiidhaan gara misoomaa deebiin nurra jiraata jechuudha. Bishaan irra nuti xiyyeeffadhaa maali nama keenya midhaan bilchoo nyaachisina. Sadaqaan haafuu carraaqatee haa jiraatu. Haroo gurguddoo irratti laggeen gurguddaa hidhuu irratti qabeenya dhufu achirra nuu deebisa. Rakkoon namaa gaditti akka nama deebiftu ni beeku. Qabeenyi immoo nama laafaallee akka ol fuudhu ni beeku. Miskiinummaan nama hunda nu laallachiifi. Kennallee namni kaayoo hin qabne namni lafee hin qabne duniyaa sallaalee miskiinummaa ofiitiif diina keenya jala deemuu danda'a. Kana keessa bahuudhaaf qabeenya qabaatuun barbaachisaadha jechuudha. Aadaa hojii gaarii qabaachuu fi jajjabeessuun diinagdee guddisuudha. Kanaafis hirmaannaa hojii gama hundaatiin diinagdee irratti hojjetama kajaan bulchaa godina Harargee lixaa obbo Abdiramaan Abdallaati. Waa'ee siyaasaa qofa dhaadheessoo osoo hin taane fuula keenya gara misoomaa deemsa nurra jiraata. Misooma keenya guddisaa abbummaa diinagdee saba keenyaa mirkaneessuun yeroon isaa amma. Itti aanaan daayirektara olaanaa abbaa taayitaa bunaa fi shaayii Itoophiyaa obbo Shaafii Umar biyyi biyya ta'uu kan dandeessu diinagdeedhaani. Diinagdeenis dhuunfaarraa eegalee tattaaffii gama hundaan taasifamuun kan argamu. Kanaaf ammoo tattaaffii fi hirmaannaa gama hundaatu murteessaadha jedhan. Qote bulaan ammoo biyya laatti eeyyama baafatee namni hektaara lamaa ol qabamu eeyyama baafatee buna isaa biyya laatti arguu danda'a. Caarraa hedduutu uumama jechuudha. Abbaa qabeenyaatti daldalatti nama galchuun kana tokko. Gara keenyaan waan daldalatti galchuu danda'u hundaa. Dinagdee Oromoo guddisuu keessatti cimamee itti hojjetamuu irra jira. Hojjetamaas jira. Garuu dinagdee kanatti galuudhaaf hojii siyaasaa qofa hojjennee dinagdeetti hin gallu. Dinagdeetti duullee akkuma amma itti adeemte kana iyyummaatti duuluudhaan dinagdee keessa galaa jechuudha.